Weerara TPLF gaggeessaa turte irratti ilmaan Oromoo hedduun wareegama qaalii lubbuu isaaniis osoo mararfatiin gabbaraniiru. Kan biyya keessaa osoo nafiin biyyoota alaatiyyuu jireenya qananii jiraataniin osoon sossobamiin biyya kana diigamsarraa hambisuuf aarsaa kaffalaniiru. Namoota kunniin keessaa naannoo Amaaraa godina addaa saba Oromoo aanaa Jiillee Dhummuugaa ganda baxxeetti handhuurame jireenyi isaa maatii isaa waliin Awustiraaliyaa kan ta'e goota gaafa xiiqii ilmaan warra Walloo kan ta'e obbo Faaris Mohaammed Kaliil namoota biyyaaf aarsaa kaffalan keessaati. Goota goota caalu kanan jedhuun lammii Awustiraaliyaa kan ta'e Faaris Mohaammed Kaliil kan jedhamu ijoollee isaadhaa sagal lafatti darbe tokko kan harma jirtu jahan kan biyya Awustiraaliyaa keessatti argaman biyya akka san jirtu qabeenya gaarii qabdu kan rakkoo tokko hin qabne biyya san irraa dhufe an Awustiraaliyaa ta'uun kiyya achitti lammii jijjiirratuun gamta. Hubbaatiin kiyya biyya kana keessa jiruuf bu'aa naan laatu an biyya kana keessatti yoon awwaalame naaf gaariidha odoon lubbuun jiru diqaalan Tigireedha biyya Itoophiyaadha hin weerartu ani du'e biyya Itoophiyaa Tigireen haa weerartu jedhe yaabboo odoo deebite yaasin an hin deebi'u naan jedhe duuba hin nan deema ammaasi hin deemnaa ka'ee deemi naan jedhe jettee hayyaatu qabeenya gaarii fi biyya nagaa keessaa dhuftee hin deemte. Ani yoon deemes maal jedhee ka'ee wajjin deemne. Faaris Mohaammed diina biyya diiguuf aggaamu kana maallaqa dhuunfaa isaa meeshaa waraanaa bitachuun ijoollee sagal osoo guddisu jireenyi yoo biyya jiraatte jechuun diina dura dhaabbatee ijibbaachiseera. Kan 350,000 qarshii isaatiin kabite sinippira san qabate faarisii fi gurbaan jalqaba nurraa du'u magribuma kanatti lafa tokko qabatanii odumaadhaanii biyyoo lafa dikee tuulame. Jalatti dhaqanii oggaajan achuma keessan baaste isa irra ajjeeste. Faaris nama sadii wajjin afur ta'anii wanti isaan hojjetan waan gartee lagni kun yoo hin hojjetan jedhamne. Garuu asiin dura isaanii duuba isaanii maddi isaanii dhahanii booda karaatu jira midhaantu jira midhaan kana keessa. Hedduu baay'ee isaanii ifaa dhumanii booda anis qarrama sanirraan jira karaa isa kanarraa dhabamsiisanii karaa isa biraatti achi bahan hedduu waan jarri akka bishaanittii fi yookaan akka roobatti yaatu kana kan achi yoo aantiyyiitiin lafan buune kana baay'ee fixanii duuba macarrashaa achitti gaa waan irra heddummaatteen hedduminumaan kaatee isaan jarri achitti wal madditti namni afannan. Bakka tokkotti kufan jechuudha. Barsiisaa Umar Hassan Dakkulaa abbaa isaa gootummaan ittiin hir'anne waliin ta'uun Faaris Mohaammed cinaa dhaabbachuun biyyaaf loleera. Lola kanarratti gooticha Faaris Mohaammed waliin abbaan isaa kan jalaa wareegame taatee guyyaa sanaa akkanaan dubbata. Faarisii fi abbaa kooti kan mataa waraanaa turani. Faaris gara tokkorra goree abbaan gara tokkorra angorame isarratti Faaris irratti namni abbaarratti namni ramadame namni qawwee Faaris irratti namni ramadame. Haala kanaan an abbaa kiyyaa wajjin taa jennaan Faaris kun abbaa keetii wajjin taa turan jedhe. Haala kanaan waan nuti waraanichatti seenne isaan garuu amma gaafa sanbata xiqqaadha sa'aatii 10 takkatti eegalle hanga gaafa sanbata guddaa sa'aatii 9 dha'uu jiran xiyyiitii misiitiin dhahaman. Xiyyiitiis isaanii fuudhaniis garuu haala. Barbaachisaa ta'e murteessaadhaan xiyyiti fayyadamaa turan isiin nama 10 taatee nama 20 taatee akkanatti salfa qabattee tumuuf xiyyiti nuun dhawu falfala qabnaa jettee falfalaan nuwaata kan qabdu ashiisha qabdee malee mataarraa buqqisaa ture jechaa nama. Marree faana gooticha akkanatti fakkeenyummaa jaalala biyyaa gochaan agarsiise kanaa hordofuun OBN gara mana maatii gooticha Faaris Mohaammed deemuun waa'ee Faaris gaafateera. Faaris duraanuu biyya isaa ganee yookiis jibbee osoo hin taane dararaa wayyaanee dadhabee akka biyya gadhiise odeeffanne. Wayyaanee waggaa 27 isa dararaa turte kana osoon lubbuun jiruu biyya kana hin diigdu jechuun hamma danda'e harcaasee ofiis wareegame jedhan. Wayyaana biyya Awustiraaliyaa baase ari'ee addunyaa isaa saamaa maatii isaa saamaa beeksisni isaa. Bakka itti jiraadhu namne juntaa biyyaa na baase ammallee gargaartee biyya keenya saamtu haadha tiyya harma irraa murtu ammallee juntaan tun yaraan haftuu jee ammallee dhagee wareegame Faaris obboleessa keenya du'a isaallee itti gammanna maalif du'a akka mishatti du'e ofirraa fixee du'e nama 15 bira nama 20 bira fixee du'e
lama sadile mi nam heddu fite waji nam heddu waji ndwe faris amne faris gara nungalu faris jagana kasid amne amalle dufe biyon kenya samamu wayane nuti gara galte bare dami sabu dufte amalle nya tuje take wayane sinira kutaje take faris kenya acitu ware gam.